Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsa keenya irraan immoo kan ilaallu sagaleewwan afaan Oromoo keessaa tokko kan ta'e sagalee hudhaa ni ilaalla jechuudha. Sagalee hudhaa kanaan dura isiniif hojjedhaan ture har'a immoo bifa kan biraan isiniif qopheessee isiniif qabadheen dhufee jira jechuudha. Kanaaf barumsa keenya har'aan kan barannu tokko hudhaa jechuun sagalee hudhaa jechuun maal jechuudha kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Lammaffaa immoo sagaleen hudhaa akkamitti uumamuu danda'a kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf isaanii tokko tokkoon kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf sagaleen hudhaa yeroo dhuftu akkamitti dubbisuu dandeenya kan jedhu inni barumsa tokkoffaa irratti jalqaba irratti kan ilaalludha. Inni kan biraan immoo akkamitti barreessuu dandeenya sagaloota yookiin immoo jechoota hudhaa qaban akkamitti barreessuu dandeenya kan jedhu ni hubattu jechuudha. Viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltaninaan kanaafi caasaadhaan akkamitti akka uumaman, akkamitti akka barreeffaman, akkamitti akka dubbifaman sagaloota hudhaa qaban adda baastu viidiyoo kanaan jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'uun barumsoota adda addaa isiniif qaqqabuu danda'a jechuudha. Namoota viidiyoo kana jalqabdan immoo like godhaatii jalqabaa isiniin jedha. Namoonni karaa keessoon Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa barachuu barbaadan immoo karaa bilbilaa viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii teessanii haala sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma gara barumsa keenya deemna jechuudha. Akkuma argitanii asii jechoota maaltu jira? Jechoota sagalee hudhaa qaban, jechoota sagalee hudhaa qabantu jira jechuudha. Hudhaa jechuun jalqaba mallattoon asii argitan kun qubee jechoota qubee gidduutti jechama tokko keessa qubee gidduutti isheen mallattoon kuni maal jedhamti? Hudhaa jedhamti jechuudha. Hudhaa jedhamti. Hudhaa jechuun bakka hudhaan kun jirtutti sagaleen anuun dubbisaa jirru sagaleen sombaa keenya keessaa bahu maal jedha? Ni hudhama yookaan immoo ni liqimfama jechuudha. Ni liqimfama jechuudha. Jechiin kun kanaaf haala kanaan yeroo dubbistanii hudhaa jechuun jecha bakka sanatti sagaleen keenya ni hudhama yookiin immoo qoonqoo keenya irratti maal godha ni liqimfama jechuudha. Yeroo kanatti yeroo bakka hudhaa jirtu yeroo geenyu kanaaf liqimfamu hudhaa yeroo jettanii kan yaaduu qabdanii kanaadha jechuudha. Bakka sanatti sagaleen keenya hudhamee yookiin immoo ni liqimfama kan jedhu naaf qabattu jechuudha. Kanaaf sagaloota hudhaa jechuun jechoota akkasii mallattoo hudhaa kun kan qabanii hundi isaaniiyyuu sagalee hudhaa jechoota sagalee hudhaa qaban jennaa jechuudha. Kanaaf amma kan ilaallu jalqaba irratti bakka hudhaan uumamuu danda'u jalqaba irratti qubee dubbachistuu gidduutti uumama yeroo baay'ee. Qubee dubbachistuu wal fakkaataa gidduutti uumamuu danda'a. Fakkeenyaaf akkuma asii argitanii A fi A gidduu uumamuu danda'a. E fi E gidduu uumamuu danda'a. O fi O gidduutti uumamuu danda'a. U fi O gidduutti uumamuu danda'a. Kan sirriitti asirratti kan beekuu qabdanii afaan Oromoo keessatti jecha afaan Oromoo barreessuu keessatti qubeen dubbachistuu tokko ta'uu dhufuu danda'a, lama ta'ee dhufuu danda'a, garuu sadii ta'ee wal duukaa walitti aanee dhufuu hin danda'u. Kanaaf sadii ta'ee dhufa taanaan gidduutti maaliin gargar ba'uu qaba? Hudhaan gargar qaba jechuudha. Maaliif? Ramaddiinsaan hudhaan mallattoo hudhaan kun ramaddiinsaa maalirratti ramadama jechuudha? Akka sagalee qubee dubbifamatti ramadama waan ta'eef dirqama sadii ta'ee dhufnaan maaliin gargar ba'uu qaba? Hudhaan gargar qaba. Fakkeenyaaf asii maaltu jira? Dubbachistuu sadii argitu. Sadii atuu hudhaan hin jiru ta'e akka kanaatti maal ta'uu hin danda'u? Wal faana akkas tarraa'ee dhufuu hin danda'u. Garuu hudhaa gashinee haala kanaan barreessuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf amma kan ilaallu hudhaan dubbachistuu wal fakkaataa gidduutti yeroo dhuftu ni ilaalla. Kanaaf jalqaba irratti A fi A gidduu yeroo uumamu akkamitti dubbisna kan jedhu. Asii sagalee gabaabaa waan ta'eef G jenna. G jennee asitti sagalee keenya ni dhaaba bakka G jedhanii achitti ni dhaabata. Kana qofaatti A jennee dubbisna. G A sagalee asii gaa dubbisne asitti liqimfame sagalee biraadhaan immoo kana sagalee biraadhaan A jennee dubbisna jechuudha. G A
jenna jechuudha. Ga'a. Asii amma kanatti sagalee tokkodhaan ni dubbisna. Sagalee akkamiin dubbisna? Ka kan jedhu dubbisna. Ka ergaa jennee hudhaa booddee immoo sagalee haaraadhaan dubbisna jechuudha. Maaliif asitti liqimfameera waan ta'eef ka achi qofaatti a jirti. Ka'a ni ta'a jechuudha. Asii qubeen i'dha, isheen kun i guddaadha. Ida jennee ida jedheen dhaabadha asitti. Ida asii ama jedheen dubbisa. Asii sa jedha. Maaliif isheen kun asitti sagaleen liqimfama. Sa'a jedha jechuudha. Sa'a. Asii sa. Asimo ati. Ati. Sa jedhe asitti illee sagalee koo gad liqimsa. Ati. Asii ta'a jedha jechuudha. Yeroo gara kanatti deebisnu qubeen hudhaan yookiin immoo sagalee hudhaan yookiin immoo mallattoo hudhaan kun qubee dubbachistuu lamaan gidduutti dhufuu dandeessi. Kanaaf asii ce achi ce'ee jenna jechuudha. Ce'ee asii qe'ee jennee dubbisna. Re'ee jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Asitti yeroo deebinu o fi o gidduutti immoo dhufuu danda'a. Kanaaf bo'oo jenna. Bo'oo. Asii mo'oo. Ro'oo. Kanaaf o gidduutti akkanatti dhufuu danda'a jechuudha. Inni biraan maalidha? U fi u gidduutti dhufuu danda'a. Qubee dubbachistu u gidduutti dhufuu danda'a. Kanaaf bu'uu. Asii du'uu. Asitti immoo bu'uura jenna jechuudha. Haala kanaan sagaleen hudhaa yookiin immoo mallattoon hudhaa qubee dubbachistu wal fakkaataa gidduutti haala kanaan dhufuu danda'u jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeessu jechuudha. Amma ittaanee kan deemnu gara maaliitti deemna? Qubeen dubbachistuu silaa kan ilaalle qubee dubbachistuu wal fakkaataa gidduuttidha. Amma garuu qubee dubbachistuu gosa isaanii garaagaraa ta'e gidduutti galuu dandeessi. Isaanii tokko tokkoon ilaallaa jechuudha. Fakkeenyaaf asii masmara kanaan kan ilaaltanii achi ittaanee immoo qubee dubbachistuu biraa yeroo wajjin dhufu jechuudha. Kanaaf asii aadhaa, asii iidhaa. Gosi isaanii tokko kun aadhaa, kun i. Kanaaf dubbachistuun kun gosa isaanii garaagaraa waan ta'eef gidduutti dhufuu dandeessi. Maal? Hudhaan jechuudha. Kanaaf asii daa'ima jenna jechuudha. Daa'ima. Asitti yeroo deebinu gaa fi u wal faana dhufanii kanaaf maal gochuu dandeenya? Hudhaan gachuu dandeenya. Asirrattis kan hubachuu qabdanii tokko maali? Qubeen afaan Oromoo keessatti silaa qubeen dubbachistuu sadii walitti aananii wal fakkaataa sadii walitti aananii dhufuu hin danda'an tokko qabadha. Lammaffaa qubeen dubbachistuu gosa garaagaraas walitti aananii dhufuu hin danda'an. Yoo maal jiraate duwwaa dhufuu danda'an walitti aananii gidduu isaaniitti hudhaan yoo galee duwwaa qubeen dubbachistuu walitti aananii dhufuu danda'u. Sana ala qubeen dubbachistuu walitti aananii dhufuu hin danda'an. Qubee dubbachistuu wal hin fakkaanne gosi isaanii adda adda ta'e walitti aananii dhufuu hin danda'an yoo hudhaan gidduu jiraatte malee jechuudha. Kanaafidha a fi i gidduu hudhaa gashine daa'ima kan jenneen. Asillee ga'umsa jenna jechuudha. Asii taa'ee jenna. Asitti yeroo deebinu immoo fi dubbachistuu gosa garaagaraa walitti aananii dhufuu danda'u.
ce'umsa jennee dubbisna jechuudha. Ce'umsa. Asii fe'insa. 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 Asii fe'umsa. Fe'umsa jennaa jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Asii ii fi ittaanee qubee dubbachiistuu gosa garaagaraa wal faanaan dhufuu danda'an. Yoo maal jiraate fuudhaan yoo jiraatte sanaan alaa hin ta'u. Kanaaf asii ji achimmoo a ji'a jenna. Asii mi taanee a mi'a mi'a mi'a. Ittaanee si a si'a si'a jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru asii kan argitanii qubee dubbachiistuun o achimmoo ittaanee qubee dubbachiistuu adda addaa wajjin wal faana akkasii walitti taanee dhufuu danda'a gidduu isaanii fuudhaa gashuudhaan jechuudha. Kanaaf asii fo jenna. Fo asii u fo'u jenna jechuudha. Asii o achimmoo a o'a jenna jechuudha. O'a. Asii to asimmoo a chu to'achu jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaaneen kan jiru maali? Qubee dubbachiistuun maal faana dhufuu danda'a? I faana dhufuu danda'a jechuudha. I faana dhufuu danda'a. Kanaaf bu'i ni jenna jechuudha. Bu'i. Achi du'a. Achi qu'achuu jenna jechuudha. Haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Haala kanaan dubbisuu dandeenya. Amma kan ilaallee maalidha? Qubee dubbachiistuu gosa isaanii adda adda ta'ee qubee mallattoo irra buta fayyadamne wal faana akkaatti dhufuu danda'anidha. Kanaaf sagalee akkana yeroo barreessuu yaaddanii yeroo hundumaa qubeen dubbachiistuu gosa garaagaraa wal faana walitti aananii dhufuu hin danda'an. Yoo maal gidduu gashuu qabna? Yoo walitti aananii dhufuu qabaatan illee hudhaa gidduu isaanii gashuu hirraanfachuu hin qabdanii jechuudha. Ittaanee kan ilaallu immoo maalidha? Qubeen sagalee hudhaa qabanii maal akkamitti uumamuu danda'a? Qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiistuu gidduutti uumamuu danda'a. Asii akkuma argitanii laa fi a gidduu, asii yaa fi e gidduu, naa fi e gidduu asitti uumamuu danda'a jechuudha. Asii laa fi i gidduu, laa fi i gidduu, raa fi i gidduu, laa fi o gidduu akkanatti maal ta'uu danda'a? Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu gidduutti uumamuu danda'a. Kan ilaallee jalqaba irratti qubee dubbifamaa wal fakkaataa gidduutti uumamuu danda'a. Lammaffaa irratti qubee dubbachiistuu gosa garaa gidduutti uumamuu danda'a. Amma sadaffaa irratti waan gidduutti uumamuu danda'a? Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu gidduutti hudhaan galuu danda'a. Haala sanaanis dubbifamuu danda'a jechuudha. Kan isa kana adda godhu jabeessuudhaan qubee maal gochuu dandeenya? Qubee mallattoo hudhaa hambisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf asii bal'aa jedha. Bal'aa inni jedhu laa kana hudhaa kana balleessinee bakka hudhaa kana laa tokko gashuudhaan bal'aa jennee jabeessinee akka filannootti danda'ama. Kanas dubbisuus yoo barbaanne hudhaa gashine haala kanaan bal'aa jechuu dandeenya jechuudha. Bal'aa. Asii qal'aa gochuunis ni danda'ama. Asiis fal'aanaa jenna. Bakka kana immoo maal ta'a? baay'ee jenna jechuudha. Asii man'ee
man'ee jechuu dandeenya. Asii fe'umsa ni ta'a jechuudha. Bakka kanatti immoo i qubee dubbifamaa fi i gidduutti dhufuu danda'a. bal'ina, cal'isu, hir'ina. Asii immoo qubee dubbifamaa fi dubbachistuu gidduutti maal ta'uu danda'a? Dhufuu danda'a jechuudha. Qubee dubbachistuu fi dubbifamaa gidduutti dhufuu ni danda'a. Kanaaf asii bal jenna. bal'oo jenna. Asii kal'oo jenna. qal'oo jenna jechuudha. qal'oo jenne haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Kanaaf amma olii galatti kan ilaalle qubee dubbachistuu irratti hundoofne ilaalle. Kanaaf sagalee hudhaa olii galatti karaa sadiin uumamuu danda'a. Inni jalqabaa qubee dubbachistuu wal fakkaataa gidduutti galee dhufuu danda'a. Lammaffaa qubee dubbachistuu garaagaraa lama gidduutti dhufuu danda'a. Inni sadaffaa qubee dubbifamaa fi dubbachistuu gidduu dhufee akka danda'u tokko tokkoon ilaalleella jechuudha. Kanaaf haala kanaan qubee deddeebitanii viidiyoo kanallee ilaaluudhaan teessanii dabtaraaf qalamaa qabattanii barreessuudhaan haala sirriittiin baruu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni barumsoota adda addaa Amaaraffaa, Afaan Oromoo, Ingiliffaa, Herreegaa barumsa biroos waan barachuu barbaadanii barachuu ni dandeessu. Bakkuma teessanii bakkuma jirtanii karaa onlaayinaan barachuu dandeessu jechuudha. Bilbilli viidiyoo kanarraa jiruun karaa Imoo, WhatsAppii, Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Kanaaf barumsaa keessan barachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biraatti amma walitti deebinuun nagaan tura.